Waraabessi ha biyya ambaatirra ha biyya ifiitirra wayyaa jee xiqqishoo garaa namaaf laaftu jee naaf laaftu jeetii yaade beeyte. Abbaa mana keetitti bilbiluun dirqama. Hin Maaliif? bilbileen hin barbaadu ani khalaas hin bilbilin. Ilmoo ifumaa narraa baasee na cafaqee cafaqee ilmoon narraa baanaan halkanii guyyaa na tumu. Ati akkamiin ilmoo baafta? Haatu narraa baase sana cafaqu. Abbaa dhugaa Dhaqee si isitti hin deemna taane. biraa malee khalaas. Yoo seera dhaqe rakkoo. Haadha kuri seerri na yoo dhaqe yoo si fida na fida malee yoo na gargaaruu irraa qabaattee mana keetiin na galchuu irraa hin qabaanne na dhiisi na biraa deema. Ati garuu yuutuubarattiin si beeka namni hundi si beeka beekaniifin si jalaan deema jaa waan takka na goote nama dila kanaan si beeka jechuudhaaf malee. Amma lakkoofsaan naa kan ittiin bilbila. Waan akkanaa sana nan gaafatin. Duraanuu wayyo edaanuu duraanuu sababni miidhama keenya miidhama. As jala sharaa jira laa. Harachaanu kanaan ees keessa sharaa jira. Laa. Asiin bula jeetiin taa'u jira. Yoo arabni si fudhatte ati bareeddu sana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Sa'aatii namni kunis gara salaataa fiigu, kunis gara manaa fiigu. Osoon gara manaa fiiguutiif mucayyoo takka jaartii ibsaatiin naan jette. Ibsaa sanis hedduu wal hin beeknu. Karaa irratti arkeetiin yaaddoo sabaa yootti dhugumaa yaaddoo sabaa taate na bira hin kutinii siin naan jennaan. Mucayyoo Oh, mee maaliif as teessa? Rakkadheetuman taa'u jira. Garaa na nyaatteetiin jaarsa si bira dhaabbadde. Atis ka qilleensa baratti na beekta waa lafatti wal hin beeknu. Ee wal hin beeknu. Maali maaltutu rakkoo isinitti ta'e? Ani ibsaan akkanuma na roorrisaa beekte. Hedduu takka na miidhuu ture bakka nan dhaabbadde hunda nama jala dhaabbata. Amma leengaddaa takka na dhufeeti manatti hulaan irra cafaqee cafaqee deemuu didee. Na cafaqeeti manuma kiyya kanumaan ani kaisaarraayis tumee na ari'eeti. Achitti illee na cafaqee bas na roorrisee hedduu takka na roorrisuu ture. Mana sanirraa illee na ari'ee waan takka malee shilingii takka malee mana sanirraa na baasee beekte. Atilleen baga rabbiin na si fidee mana kana geessiteen fadha. Ani mana si geessa rakkoon hin jiru. Garuu isaan yoo walitti buune yoo namni kun abbaa mana keetiitti ni hinaafamu ni hinaafanne. Inni waan hinaaffaa beektee hinaaffaa tana taakkallaa ganda guutuu geessuun hin deemu. Laakiin ni dhoo'effata lubbuu nama baafti hinaaffaan isaa nama ni ajjeesa. Duuba kanaafuu maaliin si godha amma sa'aatiin tunis kunoo sa'aatiin kuttee jirti halkan gurraacha'ee jira kun amma tana gurraacha'uuf deema. Mee maal godha amma? An kaa duba karan deemu wallaaleetiin as taa'u jira yoo futee mana mana kana geessuu baattee asin na dhiiftee deemtellee atilleen akkuma fedhe ta'u oromummaa kalaasan waan isin jee isin jee. Haati mana kiyyaatis ni hinaafti. Achi gubbaan intalli takka illee mana jirti. Na fuudhi jettee mana teessu takka. Kanaafuu immoo maaliif si godhame? An duba intala sanii maaltu nagee jaartii teetiin illee maaltu nagee ati maqaa guddaa kana uffattee maqaa yaaddoo sabaa jaamu guddaa kana uffattee isiyya na dhiistee na biraa deemte gaa kun qaanyiteetii baate Oromoo miti jechuudha bar gisee akkasii san. Maal godhu wayya? Maal godhu wayya? Nageessi mana keessa nan jaartii teetii fi ta mana teessu sanillee maaltu naan geenu man dhaqaa? Amma fakkeenyaaf fuudhee siin hin gala. Hayyee. Intala Oromoo asitti dhiisee karatti bira dabruun garaa na danda'u. Hayyee. Fuudhee siin hin gala jaarsi kee kun ammoo yoo waan hin taane dubbate hoo. Waan hin taane dubbatu duuba yoo ta'e sinna dhiiftellee ishaaram kanarraa takkin arabummaan mana isaanii nageessaa miree. Yoo mana arabaa dheete irra wayyaa bara. Mana arabaa yoon dhaqee fi mana Oromoo yoon dhaqee akkamitti irra wayyaa arabni kun na gurguratu faan mala biitti namaa takka badde tana kalee faa nama keessaa baafata namni. Yoo na miidhan yoo. Kalaas amma waan tokko goona. Hayyee. Ibsallee waliin beeknu beekte. Siis fuudhee Hayyee. isa barbaanne is giddu haasee fite. Hin fedhu waan hin barbaadu akkas hin barbaadu lakkeen akka laan nama maqaa nama ibsaa beekuu agarraan ni ajjeesaan hin beeku nama maqaan isaa sun fedha. Hin fedhu nama maqaa gurraanis dhaga'uu hin barbaadu khalaas hin barbaadu hin barbaadu dhaame afaan Oromooti khalaas hin barbaadu. Duuba atiin tun jaartii isaatii akkamitti Jaartii isaa yoo ta'e illee duuba yoo mana kana geesse jaartummaadhaan malee namni namaa yaadu. Jaartummaa malee namni namaa yaadu. Amma haati mana kiyyaa ni beekte agartee jirta fakkaata viidiyoo irratti. Ni hinaafti hedduu. Duubaani wayin na fuudhi siin jee mana keena geessi siin jee malee walii galla kaa jaartuma teessaniinuu maal maal naan jettu. Kalaas ati asuma taa'i. Asuma taa'i. Ati asuma taa'i. Asin na jettee na biraa deem. Dhaabbadhu gaa. Asuma taa'i galeetiin isiin sitti erga. Galeetiin isiin sitti erga. Duuba isiin akkamitti as beektee na dhufuu dandeessi? Ittiin hima gaa bakka akkanaa. Ati qaanyii ta'e akkamitti asin na dhiiftee asin na biraa deemtee galtee jaartii ta'e asin natti ergite. Deem mana kee hojii dheenee yoo isiin ariitellee nin deema. Mee isa dheetti duuba gosa. Nin deema kaa deemeetiin taa kaa shaarmarran taaree. Achumaan taa deemee. Amma lakkoofsa naa kan ittiin bilbila. Lakkoofsa eenyu? Waan akkanaa sana hin gaafatin ga'an hin barbaadu namummaa waa'ee maqaa hin qabu warra qaba ibsaa sana hin beeku ani. Hin beeku ani. Isallee hin beekullee. Ibsumaa wallaaltee amma? Hin beeku een. Duba namni ibsaa wallaale anillee osuma karaa waliin deemuun na wallaalta kaayoo. Akkamitti? Inni na miidhee miree nama na miidhee hundaa hin beeku ree. Yoo na miidhe sumaa wallaala gaa'ee haawee na miidhe ree gemmaan tana. Rakkadheeti rakkoo hamtuu tana keessaan jira as keessaa na baasii sin jee shaaraarraa. Sa'aan tun halkanii mi. Yoo teessin na dhiistee na biraa deemte bakkaan bulu hin qabu. Inni sanuma gubbaanuu lafaa ka'eetii ilmoo ifumaa narraa baasee na cafaqee cafaqee ilmoon narraa baanaan ilmoo tiyya ofirraa baafte jee halkanii guyyaa na tume. Ati akkam ilmoo baafte? Ilmoo baafte. Isaatu narraa baase sana cafaqu. Haa osoo si tumuunu. Ee osoo na tumuutu ilmoon narraa baata kaa. Na tumee na tumee tachi darbee na biraa deeme ilmoon ifa akkas tachi narraa baate. Amma kalaas akki goonu amma. Amma sa'aatiin deemee jira. Mana namaatiin si gahi. Mana namaati. Nama akkamu? Manuma Oromootiin si geessa Oromoo bira. Oromoon tun takkam duuba naman hin beekne duuba akkanumatti hin dhaqan mana isaanii yoo na gargaaruu irraa qabaattee mana keetiin na galchuu irraa hin qabaanne na dhiisi na biraa deeman hin beeku siif. Hooy maaliif na guraartaree yoo ati ammaan tana na fuutee naan deemuu irraa hin qabaanne mana Oromoo kana geessitullee hin barbaadu ati garuu yuutuubarattiin si beeka namni hundi si beeka beekte saniifin si jalaan deema jaa waan takka na goote nama dila kanaa si beeka jechuudhaaf malee Oromoo yoo na miite maaliif siin beeka nama hin beekne baroon namni akkanuma dhaqa. Siin beekaa si jalaan deema siin jee malee silaa nama biraa taate yoo siin hin jo'ani. Qoy. Duuba amma kanaafuu maal goona? Ji'a na kalaas yoo naan deemne. Yoo ati naan deemne kalaas gaana asumaan ta'a takkiinu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kunoo mucayyoon tun akkanatti aarteeti kunoo miira addaa keessa galtee himatu jirti. Mee maaliin godha gaa? Amma yoo niin fuudhee mana galcheet haadhaan tabeeshan. Kanaafuu wanti inni godhu siin jirtu fuudheetumaan siin deema sirra. Kara mana keetii moo? Ee. Mana keetitti yoo na galchite illee homaa rakkoo hin qabu ree aaddiidha. Amma isii wayita nu agarte dubbii gooti. Haa tanaas fuudhuuf fidette jetti. Akkam? Kanaafuu Ati dhala fuudhaa ooltaa? Yoo si heerumaare hin heerumu. Akkasi. Hin heerumu yaan. Amma Obboleettiidhaa isaa nama rakkataadhaa kararraan fidee ittiin taree. Akkas goonaare. Ee kana nama rakkataadhaa kararraan fidee shaararraa hin fidee jettaan. Jechuun tokkoffaa irratti abbaa mana keetitti bilbiluun dirqama. Hin bilbiliin hin barbaadu ani khalaas hin bilbilin. Dhaabbata Lafee si baay'ee deemna biraa malee khalaas. Yoo seera dhaqe rakkoo. Haa dhaquure seerri na yoo dhaqe yoo si fide haa na fide malee haa na fidu haa seera dhaqee na fide maal lubbuu tiyyaa na ajjeesee kee maal narraa barbaadare. Lubbuu tiyyaa na ajjeesee kee maaliin barbaadare isarraa. Jechuun mee ammaan tana fakkeenyaaf. Hin barbaadu waliin ibsarratti akka dawwaltus hin barbaadu waan takka hin barbaadu. Amma lakkoofsa isaa maqaan Yookaan keenya. asumaan na dhiisi deema asumaan gara daaruma kana jalaan as gala. Maqaan keenya. Assuu. Assuudha. Maqaan orjinaalii no. Sana. Dhalootaan eessatti? Akka ati harargeedhaaf si bare dhalootaan ijoollee isaati. Harargee lixaati gaa. Harargee lixaati. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa mucayyoon kun as na qabdee jirti. Morma na qabde. Ani maaliif waaniin amala jaartii kiyyaa beekuuf waaniin yoo lafee sanis waaniin amala isii beekuuf garuu karaan jira na darbuu didee itti godhe rakkina kana himatte. Kanaafuu daawwattootaa hordoftoota keenya kaa fuudheetumaan mana geessaa yoo saadaan waliin nu ariites maal goona? Laan jaartiin tee akkasii ariitu hin barbaadu yoo isiin ka deem jettu taate numan deemaan gise san sitti isin aaru jechuudha. Natti isin aaru. Sitti isin aaru haa gise maaliif jennaani naa gargaartee naa saaddeettu jeetii yaada. Sila ammati eenyu anatti haa dhufu jetteeti bakka sana taa'u jirta. Namni tokko akkana dhufu hin barbaanne taa'umatti hin jira malee. Callistee nama ta'e. Asumaan bulula asumaan bulu jeetiin taa'u jira. Asumaan haramni maal na boqonnaa maal na godharree. Na ajjeesanillee ajara. Amma ibsumaa tokko na si jibbisiise. Isuma akka ibna jibbisiisee miskiina fakkaata malee baalageedha ibsaan. Haa hin ta'u jechuudha ibsaa. Baalageedha gaa'ee miskiina fakkaata malee. Kalaas wanni feete haa taatu. Nuyaas. Mana kee deena? Asii yaana moo asii yaana moo asii yaana duuba. Karumaan an deemu deemu haa ta'u si cinqe. Hiddii tana keessa galti kun ammaa mucattiin bareedduun suni. Yalla kottu deemu. Isin gadi siin baatu. Asiin deemna. Amma fuudheetiin seera si geessa. Seeree. Yoo na ajjeese yoo. Seera maaltu si ajjeese? Itoophiyaa akkam na godhan duuba seera maaliif na geesse? Jechuun yoo inni waan biraa kaase fakkeenyaaf jaartii namaa fuudhanii manatti galchuun Lakkeen seera dhaqullee hin fedhu afaan arabaan beeku waan ta'eef seera dhaquu hin barbaadu. Jaartii namaa fuudhanii mana galchuun Gamtaadha lakki. Yakka yakka Lakki caala. yakki yakka hin jiru. Biyya tana keessatti namni arabni jaartii namaatiif jinni hin beeku mana nama Oromoo wajji galtii jaani. Ni beekan. Yoo seeraan si geesseettee akkasi dirqiin na ooftu taate deemfirraan deemu anasumaan bula malee. Hin deemu anasumaan bula. Hin deemu lakkeen si jala. Hayi seera na geessee akka na godhan hin beekaan hin deema. Maal jechuun kottu deebi kalaas. Yoo seera na geessu deemte hin deemu gaa. Anaafis rakkoodha mee anaafis ilaali. Hin barbaadu lakkeen seera na geessu. Hin barbaadu hin fadhu. Yoo fedhe inni haa dhufee na geessu malee ati maaliif na geessu taa'u? Isa yoo itti bilbilee hoo. Hin barbaadu siin deemaa na Anaa sirraa gaafachaa dhorka bara. akka hin fedhanii deem kalaas. Suma jalaa hin deemu laa achirra koreetiin achirraaf gaffannisee bajjeessa fooqi caccabtuu tanarra bee. Maal mucattii sanarraa barbaaddaa jeete ana gaafata. Hin barbaadu kalaas laalan achirra koree achirraaf darbee hin ajjeesinii deem kalaas. Yalla kottu deem kalaas. Wanni feete haa buutu deem naas. Yalla. Seera sana geessu ibsallee natti yaantu. Jechuun ibsaan gaa iyyaafatee ilma dhufa garuu inni. Hin dhufu nan barbaadu kan nan barbaanne hin beekaa miree. Kalaas haa. Ammoo na gargaartee mana keetis na geessitee kanaa yaaddu taate si jalatti asumaan galaane asumaan na dhiisi deem. Yalla kalaas nu baas. Asiin baana laa. Asirra baana. Asiin baana. Akkana beeku. Mujrimummaa ani lubbuu nama miskiina homaan beekne ajjeese garaa kiyya keessatti maaliif mujriman ta'in? Ee kan barbaadu reen. Nama na cafaqaa oolu maalin godhu? Ati amma kaameraa maal qabdee na cinaa deemta sa? Waan si godhuus hin qabu. Maaliif waan na godhu hin qabne kaameraa narraa achi qaba kaa dubanii aanaa ni aaneettee miree? Narra dhiisi deema amma sana dura callisi. Eh? Narra dhiisi deema. የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ Copyright. Waliin nu tumanis, waliin nu ari'anis, kunoo mucayyoo fuudheetiin deemuun ittiin jira. Kanaafuu mucayyoo fudhadhee gale kunoo laa anis karaa manaatiin deemu jira. Kalaas waa takka illee hin yaadini. Miidiyaa yaaddoo sabaa irratti si gadhiisa. Aatiidha homaa rakkoon qabu. Kalaas baran fijoon Waan si irraa keessa waraabuu jiru kana. himadhu akka inni waa takka illee si hin goone. Waan takka yoo inni na godhe barammaan tana isii shakkutti hin jiraani. Namuma kanaas hin amanu. Atillee nama hin beeku na yaamta jeetiin hin amanne maaliif jennaani nama hedduu akkas na godha. Aywa. Saniifin hin amanne nama kanan amanu. Inni si jala deemu jiruuf ni beekta. Nama miidiyaa irratti lafa yeroo dheertuu si beeku. Waan akkanaa kana nan gootuu jeetii yaada malee Biyya teessee na daawwachuu. sila eegaa afaan Itoophiyaa jiruun sila laaluuti. Ammaan tana garuu waan akkanaa sanarra yaadda jee silaa nama biraa taate bakkuma saniin gala malee jala hin deemu. Achumaan bula malee hin deemu jala. Manaa kiyya siin geessa. Sirraan dhorke nagaa saadaa sirraan dhorka. Aadiidha homaa rakkoo hin qabu. Nama rakkataa rakkoo baasii jiraa mire. Aywa. Aywa. Kanaafuu absheer Inshaallah. rakkoon takka illee nu jirtu. Tamam. Hiriyoonni isaa jechuudha. Muraad ishaan fa'aa dhufanii jiraniimi. Hedduudha. Muraad inni yoo takkaa isin gidduu seenee inaasoo inni haasawaa kana. Muraad as hin jiru warra. Eessa kotti? Muraad yeroo hedduu gisee hunda as hin taa'u ree. Gisee hunda as hin taa'u ni deema dalagaaf deemaami. Nuti bakka biraa gala. Muraad fa'aa birallee dhaquu natti hin dhiisu. Natti hin dhiisu. Faatimaa hoo bira dhaquu natti hin dhiisu. Jaartii isaa biraan gis takka takka ta'a. Jaartii isaa guddoo duraan isan bira dhaqa malee. Yoo na muraaduma birattuu na arge. Muraaduma kanaa waan feete jeen ajjeesuuf deema bas wal lolan jeetiin sanumaafuu ittiin dhalaawan isatti illee. Si shakka jechuudha. Ee ittiin dhalaawu. Muraaduma Saayibummaan isaatu ittiin dhalaawu bas nan dhiisu. Aywa. Kobumaan ta'a mana keessa kobumatti ittiin bas. Malee dhalaa malee dhiira takka na yamumni. Kanaaf waraabessi na nyaatu haana nyaatu ni jettee sirraa Alatti ta'e. beeku. Waraabessa ka biyya ambaatirra ka biyya ifiitii rooyyaa jeetiin si jala deemu jira. Maaliif jennaani yoo ati amma akka feete na gootellee isa hamtuu akka uummata kanarra xiqqishoo garaa namaaf laaftu jee naaf laaftu jeetii yaade beeyte. Bas itti dhufeetiin harka gaamee hin beeyne. Waraabessaa miti kan maaliin si godhane? Waraabessa ka miila lamaa kanaa irra hammaatee bar ka nama nyaaturra. Maallaqa qabdaa sanbaa sodaadhu namni yoo maallaqa qabaatte. Maallaqa shilingii takka hin qabu dubaan maallaqa isaan fuudhare fayyaan qaba garuu namni fayyaa qabu maallaqa dalagatee fida. Akkasi. Eega. Yalla nu as qabna. Ifi sodaatini. Sodaadhaan jaartiin jeettillee jallee mujrima naan jennaan sodaachaatiin deemu jira bas waan namarra ga'u hin beekan kaa egaa. An eegaanin waadaa sii seenee asii si fuudhe. Kalaas. Wanni sirra ga'uus hin jirtu. Haadha manaatiin isiin nan bulchitu anaa isii bulcha. Kanaafuu. Rakkoon sirra ga'us hin jiru. Tamam inshallah ni ilaala gaamee itti dhufanii qarqa waa Namni hundaa. keenya daawwattootaa fi hordoftoota keenya biyya ormaa keessatti akkana wal godhuun sirrii miti. Dhalaan haadha teenya, obboleettii teenya, dhalaan waa hunda keenya, gammachiiftuu teenya akkana godhuun tun sirrii miti jechuu barbaadeetiin amma lafti osuma deemnu dukkanaa'ee jira ilaaltanii gartanii miti. Kanaaf amma gara mana kiyyaatti deemu jirra. Yeroo baasa taaksii korruus yoo nu dandame sirraa isiniif hin mara. Yoo dadhabne immoo itti dhiifna manatti wal garra. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaatti.